As ba'a farasummi ee'unna, meedaawwan ee'unna, bakkuma takka matsaafa keessan keessa ani gooftaa na gabbaraa bakka Yesuus jedhe nu mul'isa. Yoo kana nu mul'iftan badhaasa birrii isinii kenna jedhee kunoo Dr. Abdulaziz as taa'eetiniin isin eegaara. Yee! Halkanii miti guyya harreen balla bittu biti diddu lixi jedhe namichi. Yookaan de'oo nu asii kaane nu beekaan gizee sanii ummataan amala wal hin dhabnu, akkasumas ammoo nama gugurdaa keessumaa isin waamtan biratti adaba hin dhabnu, beekaan cadhifne malee Iyesuus geetaanoo jettaniitiin azaa amban godhina. Lammaffa, waan televizhiinii keessatti amma yeroo ammaa dubbatu. Dubartiis kiristaanaa ta maqaan istii Asteeri, ta maqaan Almaazi, shijaaba islaamaatti godhanii, shaashii islaamaatti maranii waltajjii TV irra dhiyeessan. ስምሽ ማን ነው? ዛራ ነው። ከየት ነው የመጣሽው? ከአላባ ነው የመጣሁት። ምንድን ነው? ኢየሱስ ጌታ መሆኑ በህልሜ አይቼ ነው የመጣሁት። ዛሬ አንተ ጋር ነው እዩ ጩፋ፣ አንተ ፓስተር ነው፣ በቃ si bira dhufe። አሃ፣ መጀመሪያ ምን ነበር? ሙስሊም ነበር። Ufi ammoo isiin Almaazii beek, isiin Asteerii beek, durumaanuu kiristaanaa beek. Yoo shaashii gubbaan maranii akkasi dubbisan dhugaa sitti hin fakkaatin, dubartiin islaamaa, dhiirri islaamaa kijiba kun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Kijiba kun namni jettan kan mirgaa. Allahu akbar. Jalbaabaaf hin sobamnu. Kabiraa ammoo paastar intinaan qubaa maayyoo qabee akkan harkaan godhu yooma san kufan ka jedhani diraamaa no. Shee Adamiin amma waan akka harkaan asii akkana godhe utaalee achi yoo kufe utaalee achi kufuu danda'a. Ee, diraamaa no. Diraamaa kana ijoolleen daa'imman hojjechuu hin dandeetti. Nama tokko amma isin waamne በኢየሱስ ክርስቶስ ስም yoo jedhe inni utaaleen kufaa, Iyesuustu kuffise jedhe. ይሄ fake ነው። ከብራ ammoo መጀመሪያ ስንት ብር ኪስ ውስጥ ነበር? 500። Dura yoo dhufu namicha wizima dhufu kootii irraa fuudhan, mattaawaqaa irraa fuudhan, mattaawaqaa isaa ilaalanii, buukii isaa irra ilaalanii, buukii isaa irra 5000 jiraate zeeroo takkatti achuma irra dabalan. እስቲ አንተን book ከኪስ አውጣ jedhaniin booda itti kennanii hin baasa። ስንት ብር ነበረክ? 5000። አሁን ተመልከት jedhaniin 50,000 ሆኗል jedhe። ኦ ኢየሱስ ክርስቶስ ተአምር ሰራ jedhanii akkas fake hojjetan. Fake kana akka hin shawwadamne isin manni muslimaa ijoolleen keessattuu shabaabaa kun beekuu qabdanii, qabxii takkatti qofa isinii kenneetinii waltajjii kee xumuru. Qabxii akkamii? Matsaafa jaraa irratti yoo makaraa isin dhufte ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ነው፣ ጀነተ si galcha ኢየሱስ ክርስቶስ jedhanii si gaafatan እያንዳንድ በጭንቅላት ውስጥ መያዝ አለብህ። አንድ አንቀጽ እሰጥሃለሁ። የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 20 ቁጥር 20፣ ergaa Maatewos boqonnaa 20 lakkoofsa 20 kanarra maal jedhe isin fakkaata? Namittiin takka gaaf tokko Yesuus Kiristoos bira ijoollee lamaa qabattee fuutee dhatte. Maal jetteen? ኢየሱስ ሆይ፣ እነዚህ ሁለት ልጆቼን ijoollee tiyya lamaan tana አንዱን በቀኝ ሁለተኛውን በግራ በመንግስት እንዲቀመጡ አድርግ፣ akka jannata naa seenan ijoollee tiyya tana naa godhi jettee Yesuus hin kadhatte. Eentu kadhata? Namitti kadhate. የምን ጎሳ ነች? ዘባዴዎስ ጎሳ። መደርቾ በለው፣ ቆማ በለው፣ ጫቲመና በለው፣ ሰይመና በለው ጎሳ ይቻ የዘባዴዎስ ጎሳ የሆነች ሴትዮ ሁለት ልጆቿን ይዛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋር መጣች። እነዚህ ሁለት ልጆቼን ijoollee tiyya lamaan tana አንዱን በቀኝ tokko mirga keetiin አንዱን በግራ tokko bitaa keetiin jannata keessa naa kaa'i jennaan ኢየሱስ ክርስቶስ ምን አላት? አብሽር si galcha jedheeni? Anatu danda'a jedheeni? Maal jedhe? የምትለምኑትን የማታውቁት ummata waan kadhatu hin beekne jedhe. Jannata keessa bitaa mirga kaayuu ka danda'u anaa miti, rabbii tokkocha samii keessa jirutu kahaa jedhe. Allahu akbar. Yoo soba jette kootu paastar Tasfaayee achi ta'anii jawu baasuu homaa faayidaa hin qabu. As bahi waltajjiitti. Gurri gaafa gabaa bade gaafa gabaa gala jette Oromoo. Maal jennaan guyyaa gaafa akkanaa yoo namni maqaa si balleesse waltajjii irra dhiyaatte ትክክል አይደለም ኡስታዝ ቀበር ተሳስተሃል፣ አንተ ተናገርከው ትክክል አይደለም፣ የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 20 ቁጥር 20 እንዲህ ይላል ብለህ አሳምነኝ። Yoo dhugaa kana dubbiin ilma namaa qabxii lammaffaati። ሁለተኛ kiristaana siin jedhu, ati maal yoo jetteen kiristaana siin jedha. Keessattuu teennatuun maqaallee hin beeknu. Teennatuun amma maal, ati maal? Kiristaana. መጽሐፍ ቅዱስ kana keessa from the beginning to the end ከኦሪት ዘፍጥረት እስከ ዮሐንስ ራእይ ደምሮ haga dhumaa kiristaana ta'a wanni jedhu tokko hin jiru. Duratti ustaaz Xaayir isin himeera. Kiristaana ta'a wanni jedhu tokko hin jiru. Hayimaanotii kiristaanaallee isiniif hile ka jedhu hin jiru. Waltajjii dheengadda Dabra Zayitii irratti maal jedhe? Paastaricha gaafadhe, Paastar Toomaas, abeet, mee matsaafa keessan keessatti kiristaana ta'a waan siin jedhee kiristaana taate natti himennaan, kiristaana ta'a kan jedhu hin jira jedhe. Mee fidi jedhee, daqiiqaa 15 oduu matsaafa galabbatu akkanumatti ennee ilaallan. 15 ደቂቃ ima soqan hin jiru, ima bana hin jiru. Amma akkanuma bulla botungee maal taana jennaan, mee kiyya dhiisi, kiyya dhabe, keetuu si gaafadha, si'inuu maaltu islaama ta'i siin je'ee jee na gaafata. Si'inuu islaama ta'i maaltu siin jee? Isin islaama ta'i maaltu siin jedhe? Quraana. Mee maali ragaan kee? إن الدين عند الله الإسلام. أيوه، ورضيت لكم الإسلام دينا. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من هو الخاسرين. سماكم المسلمون. አቤት አቤት አቤት! በ evidence የተሞላ ሃይማኖት። በ evidence jechuun ragaadhaan kan guutame jechuudha. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا። اليوم ዛሬ ሞላሁላችሁ፣ amantii isinii kenne, isinillee guute waan keessa jiru. For example, akkaataa fuudhaa, akkaataa du'aa.